Boo, isaan kamisa ani biyya kana keessa taa'us dadhabe boo. Uff. Hawaasi akkana deemtu dhalaan qullaa yaati. Biyya kana keessa bar aboo ifirraa hin godaanaa, ani ifirraa hin gaaratti galaa boo. Cinqii biyya kanaa dadhabe, cinqii magaalaa kanaa dadhabe. Ishi. Ifirraa hin gaaratti galaa maaluma isaa. Ija tiyyaas wanni maasiyaa laale haraam dalaguuf, gurra kiyyas wanni haraam itti dhaggeeffadhu hin jiru, kanaafuu deemuu qaba. Astagfirullah. Tuke. Kanaafuu deemuu qaban asirra. Ay, arra eessa kaate? Eessa kaate yaa? Nama eessa ka'een fakkaadha? Ay, numa bar Dubaay fi Turkii deemu tokko na fakkaattee bar. Si fakkaate? Eessa deemu? Dubaay maalitti hin deema? Asuma gaaratti hin deemu deema. Hay. Du'a gaaruma deemuu fi boorsaa fi meeshaa huccuu hunda guurrataa maali? Yaa obboleessa kiyya, yoo nama as taa'e garteemi laalime, ganda keessa taa'uu dadhabne, magaalaa tana keessa taa'uu dadhabne, dhalaan zabanaatis ijaaba uffadhaa, fooxaa uffadhaa, mataa qullaan deeminaa, huccuu isin sattartu uffadhaa hoggaa isaan hin jedhanis Qulluma deemti. Hajaja rabbii hin dhaga'anii, hajaja rasuula sallallahu alaihi wasallam dhaga'an. Kanaaf idda laallee ija teenyaan dilii seenurra, iddoo magaalaa keessa teenyee wallee fi waan adda addaa dhageenyee maasiyaa dilii seenurra, yoon inni ifirraa gaaratti galee akka sahaboota durii sana garteemi gaaratti galee achitti rabbii kiyya gabbareera naa jira. Kanaafuu gaaratti hin deemu deema. Obboleessa kiyya, nagaatti du'aa naa godhi yaa. Ayyee. Inshaallah. Wal agarree. Ayyee. Garuu gaaratti dhuftee na ziyaaruun dhiisin. Siin ziyaara, rakkoon qabu. Walumaan achi gallaa'u. Inni gayyaanu. As teessee maal gootame, dilii maaliif dareeta as teessee? Yaanu? Kanaafuu deemuu qabna. Hin deemu. Dhaabe. Ay, mee hin deemu. Hin deemu. Huccuu uffatu. Huccuma dhiisi yoo. Abba dila fuudhee maatuu nu geesse. Nu geesse. Irra jira.